Oduu keenya har'aatiin waraanni kaabaa akkuma itti fufetti jiraa jedha. Waraanni kaabaa maalirra akka jiru amma isinitti himna. Oduun keenya egaa kan gurguddaan tokko waraanni kaabaa akkuma itti fufetti jira jedha. Iddoo garaagaraatti waraanni kaabaa akkuma itti fufetti jira. Iddoo garaagaraatti waraanni geggeeffamaa jira. Kaampinii baqattootaa Eritiriyaa barbadaa'ee jira. Kanas isinitti himna. Sabaatee amma maaliif qabamee amma qabamee maaliif uummatatti bahee kan jedhu kanas isinitti himna. Sanaan ala Oolmaa Oromiyaa keessatti Abiyyi dhukkubsachuun oolle kan jedhu oduu dhageenyeerra. Walumaa galatti namni masaraasaa keessaa masaraasaa hin jiru jedhee jira. Waa'ee kanas isinitti himna. Lammaan biyya alaa jira. Kanas isinitti himna. Bilchiginnaan Oromiyaa leenjii farra riphee lola yookiin immoo gabaabumatti farra wabo fudhachaa jiru. Kanas isinitti himna. Aanaan Oromiyaa hedduun hundumtu jechuudha. Aanoliin Oromiyaa hundi isaaniitiyyuu nama 20 akka waraanaaf gumaachan ajajamanii jiru. Waa'ee kanas isinitti himna. Warri Oromiyaa, Bilchiginnaan Oromiyaa abinni rukutamu jechaa jiru. Warri Amaaraa immoo Bilchiginnaan Amaaraa dhiphoonni PP Oromiyaa rukutamuu qabu jechaa jiru. Eenyutu eenyu rukutaa? Kanas isinitti himna. Sanaan alas gamtaan Awurooppaa dinniina kennee jira. Mariin hidha Abbayyaa hin milkoofne. Suudaan ni waraanna. Kanas isinitti himna. Egaa hanga dhuma sagantaa keenyatti akka nu wajjiniin turtan abdii godhachaa amma gara oduu gurguddaatti deemna. Waraanni kaabaa akkuma itti fufetti jira. Waraanni kun egaa ammasii gaggeeffamaatuma jira. Waraanni kun erga jalqabee ji'a 3 guutee jira. Ji'a 3 kana keessatti jijjiiramni dhufe hin jiru. Maqaleen qabamtee jirti. Magaalota gurguddaa tokko warri mootummaa qabatanii jiru. Akkasumas Eritiriyaan qabattee jirti. Magaalota gara kaabaa jiran baay'ee isaa Eritiriyaatu qabatee magaalota gara biroo immoo Eritiriyaa otoo hin ta'in warra loltuu biyyattiitu qabatee gara keessattuyyuu gara bahaatti gara kibbaatii fi gara bahaatiin gara dhiyaatiin immoo baay'ee isaa warra Amaaratu qabatee liyyuu poolisii Amaaratu qabatee haaluma kanaan gargar qircatanii bulchaa jiru. Akkuma dura isinitti himnee akka sakiriitiitti kan isaanii hoogganaa jiranii gara kibbaa kana walumaa galatti loltuu Amaaratii fi makalaakaa yookiin raayyaa ittisa biyyaatiif kennamee jira. Garri kaabaa haa to'atan jedhanii warra Eritiriyaatu to'achaa jira. Gara dhiyaa immoo warra Amaaraa kanaaf kennamee jira. Haala kanarra jiru ammallee waan isaan godhanii waan jedhu hin beeknu. Sanaan ala egaa waraanni hedduun iddoo garaagaraatti gaggeeffamaa jira. Waraanni iddoo garaagaraatti gaggeeffamaa jiru kuni fakkeenyaa fi kaleessa waraanni kuni iddoo Booraa Salabaa jedhamutti godhamee ture. Akkasumas Alaajaa iddoo jedhamutti gara kaabaatti kuni iddoo kanattis waraanni hedduun godhamee ture. Waraana kanaan egaa oraalii 2 barbadaa'ee jira. Marfii 2 boojine jedhu warra Tigraayitu dubbata kana marfii 2 boojine akkasumas konkolaataa 4 gubnee jedhu. Haala kanaan egaa maalirra akka jiru maal keessa akka jiranii hin beekamu garuu loltuu hedduudha kan irratti dhuman jedhama. Kanumaan wal qabatee bakka iddoo Asbii iddoo jedhamu maqaan isaa Mikaa'eel Ambaa bakka jedhamutti waraana gara 3 waraanni kun waraana Shaabiyaati. Egaa haala kanaanii waraana kana karaa 3tiin riphanii loltuun Eritiriyaa otoo deemu riphanii karaa 2 itti dhufanii baay'ee rukutanii waraanni Eritiriyaa akka duubatti deebi'u godhanii jiru jedhama. Waraanni akkuma kana dura isinitti himne waraanni
Eritiriyaa wajjin wal qunnamuu hin dandeenye karaa hedduu itti cufanii jiru. Kanaaf waraanni biyyattii baay'ee rakkoo keessa jira. Akkasumas waraanni Eritiriyaa rakkoo guddaa keessa jira. Gara jiddugalaatiis akkasuma iddoo Imbaa Jalaa jedhamutti waraanni keessattuyyuu saamuudhaaf bobba'ee waan nyaatu dhabee saamuudhaaf bobba'ee baay'ee rukutamee jira jedhama. Kanaanis baay'ee rukutanii deebisanii akkasumas naannoo Maqaleetti waraana garagaraatu iddoo 3-4tti geggeeffamaa jira jedhama. Waraanni naannoo Maqalee kuni garanatti cite kan jedhamu jiru. Warri Biltsiginnaas mo'anni jechaan jiranii. Warri Maqalees mo'anni jechaan jiranii. Warri Tigraay jechuukooti. Warri mootummaas mo'anni jechaan jiranii. Haala kanaan egaa itti fufaa jira. Sanaan ala dhiifama jidduudhaanii waatu ergaatu naa dhufaa jira dhimma Jawaar wajjiniin waan ariifachiisaa waan hin taane fi boruun isinii dhiyeessaa dhimma Jawaarii boru sirriitti isinii gabaasa. Garuu ergaan tokko keessan naa dhufaa jiru. Isaatu attentionii koo fudhate waan yaraa yoo ta'e jedheeni garuu waan yaraa miti wanti yaadamu tokko waan jiruufi waan sana ilaallateetiin natti fakkaata. Egaa sanaan ala gara biraatiin kaampiin baqattootaa Eritiriyaa barbadaa'ee jira. Kaampiin baqattoota waa'ee kaampii isinitti himin dura dhiifama. Egaa waraanni kun hedduun isaa madaa'uu isaatirraa kan ka'e waraana kana helikooppitariidhaan naannoo hospitaalota garagaraa geessaa jiru jedhama. Har'a hospitaala Jijjigaa fi Dirree Dhawaatti waraana hedduutu galee jedhanii jiru. Waraanni kun eessaa akka dhufe hin beekamu. Waraanni kun tarii achi dhufinnaa helikooppitariidhaan dhufan jedhanii jiru. Waraanni kun helikooppitariidhaan dhufinnu jedhanii dubbatu. Haa ta'u malee maybe ta'uu dhiisuus hin danda'a namoonni jedhan jiru. Iddoo garagaraatti waan garagaraa waan deemaa jiruu fi gara waraanni iddoo garagaraatti deemaa waan jiruu fi tarii achis ta'uu dhiisuu danda'a jedhama. Garuu walumaa galatti nama 2,500 oli kan jedhamu. Egaa maal akka ta'e hin beeknu eessaa akka dhufe wanti kuni hin qulqulleeffannes wanticha oduun qulqullaa'ini. Kanaaf oduun keenya lammaffaa kaampiin baqattoota Eritiriyaa barbadaa'ee jira. Kana miidiyaan garagaraa gabaasanii jiru. Miidiyaan keessattiyyuu Reuters mataa isaatiin Keeniyaarraa gabaasee jira. Akka jedhametti kaampiin barbadaa'e kuni saatalaayitii irraa waraabamee saatalaayitii tokkotu suuraa qilleensarraa kaasee achiin booda gara biyya Ingilizitti ergee biyya Ingilizitti qoratamee irra gahamee haala kanaanii iddoo baay'een barbadaa'aa jira jedhameera. Kaleessa akka himametti nama 64 oli loltoonni Eritiriyaa ajjeesanii jedhamee jira. Haala kanaanii loltoonni Eritiriyaa kaampii baqattoota Eritiriyaa kana beekatiif kan isaan akkas gochaa jiranii beekatiif kan isaanii rukutaa jiranii barbadeessaa jiranii aarii qabu. Nuti yoo loltuu biyyattii taanee waraana keessatti gubachaa jirru isaanii biyya alaa biyyoota Awurooppaa Ameerikaa deemuudhaaf jedhanii biyyaa baqatanii as keessa galanii wayyaanee deeggaraa turanii wayyaaniitu fidee as galchee kanaafiyyuu rukutamuu qabu jechuudhani haaloo irratti ba'aa jiru jedhamee jira. Haala kanaan egaa kuni rakkoo guddaa uumuun isaa hin oolu biyyattii irratti. Waraanni kun tasuma akkas ta'uu hin qabu ture. Baqattoonni yoo biyya kamiyyoo ta'e baqataan tokko biyya isaatii bahee rakkoon narra gahaa jiree biyya sadaffaa deemee jira taananii biyya sana keessatti nageenyi isaa eegamuu qaba. Karaa kamiiniyyuu miidhamuu qabu, miidhaan irra ga'uu qabu. Dirqamaanis deebisifamuu hin qabu. Haa ta'u malee wanti amma argaa jirru kuni kanaan ala faallaa kanaati. Kanaaf biyyattii irratti tarkaanfii tarii fudhachuu ni danda'ama jedhamee eegama. Kanaan egaa kan naannoo sana jiru oduun itti aanu sabaata amma qabamee jira jedha. Maaliif qabamee jedha?
akka jedhamutti egaa nutis waanuma dhageenye waan namoota tokko tokko irraa qulqulleeffanneedha. Wantichis sana fakkaata. Sabaat Naggaa kaleessaa miti kan qabame, warri kunis kaleessaa miti kan qabamanii har'as dabalataan itti dabalanii jiru. Akka Abbaay Walduu faa qabamee jira jedhanii jiru. Abbaay Walduu otoo jeequmsi kun yookiin jijjiiramni kun hin dhufin dura Tigraay warri wayyaanee guyyaa 35 walgahii geggeessanii walgahii sana irratti hedduu wal qoratanii achiin booda Abbaay Walduu achii kaasanii Abbaay Walduu kaasanii Abbaay Walduu hin dandeenye nus ittisuu hin dandeenye jedhanii achiin booda Dabratsiyoonii gara dhaabatti fidanii bakka isaa Dabratsiyoon muudanii yeroo sanitti yeroo jalqabaatiif jechuudha. Nama mana marii keessa hin jirre nama federaalatti filatame fidanii yeroodhaa fi taanadha jedhanii sana booda waan hundaa kan jijjiire sana kan balleesse isaanumarraa ilaalanii booddarraa maqaa ittaanatiin pirezidaantii ittaanadhaan pirezidaantii jedhanii waan hundumaayyuu seerri suni cabee yeroo sanan jalqabee yeroo sanitti Abbaay Walduu egaa wanti irratti kaa'amee ati caalaa isaaniif loogdaa Abiyyi fa'aaf jechuudha. Warra Oromiyaa irra jiran kanaaf loogdaa jedhaniiti. Kana sana dura yeroo walgahii geggeessan irratti durii jalqabee ka'umsa irraa jalqabee Hawwaat yookiin Abbuut warra OPDO fi BADN fa'aa miitee jirti. Dominaansii qabdii jedhee amanee ture jedhanii sanarraan egaa isaaniyyuu harka dha'anii fi Abiyyi fa'aa jaalatanii gaafa jedhan warri kuni sababa Geetachoo Asaffaa fa'aarraa kan ka'e namtichi kuni aangorraa haa bu'u jedhanii aangorraa buusanii Geetachoo Asaffaa hundi jibbu sana deebisanii koree jiddu galeessaa godhanii filatanii. Egaa kanaan rakkoon guddaan jira jedhameeti kan yaadamu nama kana har'a qabne jedhanii jiru. Kan engadda qabne jedhu kan kaleessa qabne jedhu kan har'a qabne jedhu kana dura deddeebi'ee Biraanuu Juullaa mataa isaatiin kan dubbachaa ture kan ajjeesni jira kan ifa baasnus jira jechaa ture kana jechuun kaleessa engadda wanta ta'ee miti jechuudha. Kana dura wanti kun qabaman namoonni kun qabamanii amma baasaa jiru amma as baasaa jiru amma miidiyaadhaaf kennaa jiru amma argisiisaa jiru. Sababni isaa maaliif akka ta'e namni tilmaama malee afaan guutee dubbatu jiru maaliif amma waan kana gochuu danda'ani kan jedhu garuu shakkiin namaa baay'een kan jiru waan cover up godhan wayiitu jira wanti dhoksuu barbaadan wayiitu jira waatu jira malee lafaa ka'ee miti. Warra kana hunda turanii kana hunda otoo nama tokkoyyuu hin argisiisini amma akka waan kaleessa fi engadda ta'etti deebisanii guyyaa 3 keessatti namoota hedduu sanirraanii namoonni kun namoota gurguddaadha jaarsoliidha namoota tarii gara bosonaallee deemuu hin dandeenyedha yoon du'e asumatti du'a jedhaniillee duubatti hafuu danda'anidha malee namoota humna qabanii fi ammatti actively dhaaba keessa warra jiranii miti. Kanaafiyyuu isaan kana duubatti dhiisanii deemuu danda'u jarrisi garuu warri mootummaa kuni kanneen jaarsolii jiruu fixatan kana amma qabne jedhanii fuulduratti fiduun kuni waatu jira jennee shakkinaa jedhanii namoonni baay'een dubbachaa jiru. Egaa maal akka ta'e hin beeknu hundaafiyyuu sababni isaa Sabaat most probably namni baay'een akka jechaa jiruttis Sabaat Abboy Sabaat yookiin Sabaat Naggaa kaleessa kan qabamanii miti sana dura kan qabaman kan jedhan. Egaa kanaanii gara oduu lammaffaatti ceenaa. Oduun lammaffaa keenya oolmaa Oromiyaati. Oolmaan Oromiyaa maal fakkaata isaan isinitti himaa. Oolmaan Oromiyaa egaa kan Abiyyiitiin jalqabnaa. Abiyyi tibba kana baay'ees barreessaa hin jiru. Lammaffaa immoo miidiyaarraas fagaatee jira. Miidiyaattis dhiyaatee hin beeku. Kana dura yeroo ayyaana waggaa yeroo hundumaayyuu baga isiniin ga'ee jedheeti miidiyaatti dhiyaata. Miidiyaatti dhufee dubbata. Lammaffaa waan tokko tokko irrattis deebii garaagaraa kennaa ture. Kana otoo godhuu hin argamne. Lammaffaa kaleessa kana dura waggaa 2 Abiyyi mootii ta'e kanarratti bulchaa ta'e kanarratti kaabinii
yookiin mana marii ministeerotaa yeroo hundumaa isa kan gaggeessaa ture. Amma garuu mana marii ministeerotaa kanas hin gaggeessine. Mana marii ministeerotaa kana kan hin gaggeessin maalirraa ka'eeti kan jedhu jechuun maaliif gaggeessuu dadhabe jedhanii namoonni gaafatu. Walumaa galatti miidiyaatti dhiyaachuu dhabuun isaa namoonni immoo keessa beekan masaraa keessas hin jiru jedhaniiru. Masaraa keessa hin jiru waan ta'eef namni kuni eessa dhaqee jedhanii gaafiin ka'a. Gaafiin kuni tarii gaafii lamatu ka'a. Yookiin dippiloomaasiidhaaf biyya alaa deemee jedhanii jiru. Dippiloomaasiidhaaf biyya alaa deeme kan jedhu kuni garuu bishaan hin kaasu. Maaliif dippiloomaasiidhaaf yoo deemu tokko Ameerikaadha tokko Awurooppaadha kan deemu. Ameerikaa yeroo kanatti kan deemanii miti. Ameerikaanonni dhimma Abiyyi dhaga'uudhaaf gurran qaban amma hundumtuyyuu dhimmi Tiraamp baay'ee isaan waan jeeqee fi waan kanatti hin deebi'u yookiin waan kana dhaga'uudha waan kanatti hin dhufu jechuu fi miti hin danda'amu. Kanaaf Abiyyi biyya Ameerikaa yeroo kanatti hin dhufu walumaa galatti Awurooppaa deemuu danda'a. Garuu Awurooppaa immoo otoo jiraate gamtaan Awurooppaa har'aa ittaanaa ministeeraa Dammaqa Makonninii bilbilee jedhee egaa namni kuni silaa jechuun otoo Abiyyi jiraate Abiyyumaaf bilbilaa ture. Abiyyi immoo Awurooppaa yoo jiraate Awurooppaattis Abiyyi bilbilaa ture. Abiyyi wal ga'uu danda'u. Akka namtichi kun jedhetti gamtaan Awurooppaa kun jedhe boodan isinitti waa'ee isaa waan inni jedhe garuu akka Dammaqa Makonninii wal arganidha. Kana jechuun otoo Awurooppaa dippiloomaasiidhaaf jiraata ta'e egaa waan kun achumatti wal arguun isaanii hin oolu. Achumatti dubbii kan xumuruun isaanii hin oolu. Kanaaf most probably Abiyyi dhukkubsatee iddoo wayii jiraachuu hin oolu kan jedhu sirriitti dubbatamaa jira. Dhagaa ammaa hin baane garuu masaraa keessaa waan akkasiitu odeeffamaa jira lafa jalaa jechuudha. Warri masaraa keessaa jiranii fi warri waan kanatti Abiyyitti dhiyeenya qaban akka ususaa jiranitti. Ususa isaanii dhageenyatti nutis kan isinii dhiyeessine qulqulleeffannee bibilbillee miti of eeggannoodhaan isinitti himnaa. Waan bibilbillee miti ususaatti keessa jiru namoonni waan nutti himanii fi isinitti himne of eeggannoonis barbaachisaa waan ta'eef namnis beekuu waan qabuufi jechuudha. Haala kanaan egaa tarii Baankok deemuu danda'a, tarii yookiin Eritiriyaas jiraachuu danda'a. Leenjis tarii kennuu danda'a gara baadiyyaa bahee garuu baadiyyaa bahee leenjii keessattuyyuu mana marii ministeerotaa sana geggeessuurraa hin hafu. Guyyaa ayyaanaa sanis miidiyaatti bahee baga isiniin gahe jechuun isaa hin oolu biyya keessa jira ta'ee yookiin Saudi Arabiyaa yookiin Baankok yookiin immoo Awurooppaa keessa iddoo wayii yaalamuudhaaf deemuu ni danda'a. Tarii dhukkubbiin isaas namoonni baay'een akka dubbatanitti kana dura Abiyyi dhukkubbii mataa qabaa jedhanii dubbachaa turanii. Post traumatic syndrome kan jedhamu kana qabaa jechaa turanii. Yeroo waan baay'een itti hammaatu yeroo waan baay'een rakkoo baay'een irra ga'u stressiin gaafa itti baay'atu waan suni deebi'ee qabaa jedhaniiti kan dubbachaa turanii. Amma walumaa galatti wanti baay'een harkaa ba'aa jira. Walumaa galatti wanti hedduun gara hin taanetti deemaa jiru. Duraan dursee biyyattiin loltuun biyyattii du'ee jira. Isinittaan hima kanatti taanee loltuun hin jiru. Biyyattiin raayyaa ittisa biyyaa hin qabdu. Raayyaa ittisa biyyaa bakka dhumee jiru kanatti bakka wanti biyyattiin qabdu hundi qabeenyi meeshaa waraanaa hundi barbadaa'e kanatti Suudaaniin roorristee dhufaa jirti. Suudaaniin roorristee yeroo dhufaa jirtu kanatti karaa Suudaaniin immoo waraana kana kan ishiin jalqabduuni karaa hidha Abbayyaa saniini inni suni rakkoo guddaa uumuu danda'a. Kunis stressii guddaa uumuu danda'a. Waraanni kaabaa hin xumuramne xumuramuus hin danda'u. Sana irratti Suudaaniin dabalamaa jirti. Suudaaniin kana irratti dabalamtu immoo rakkoo guddaa dhalaa deema. Sanaan ala bilchiginnaan akka ilmaan abaaksaa waliin galanii
innis stressii guddaadha waan achi keessa jiru kuni. Sanaan ala kan jiru immoo diinagdeedha. Diinagdeen garmalee gadi bu'eera. Har'a qulqulleeffannee jirra kaleessa waan hin qulqulleeffatiniif isinitti himne biyyattii keessatti ammaanachi qarshii 30,000 ol baasuun hin danda'amu iddoo kamiyyuu jechuudha. Sanirraanii xalayaa tokko argitanii jirtu sooshaal miidiyaa kanarra fiigaa ture. Xalayaan suni namni tokko mindaas haa ta'u maaliisaa torbanitti yeroo 5 ol baasuu hin danda'u. Rakkatteellee dhukkubsatteellee maal taatellee yeroo 5 ol baasachuu hin dandeessuudha. Kanarraan ATM'dha akka barbaaddetti qarshii baasuun hin danda'amu jedhameera. Kuni maalirraa kan ka'edha? Hanqinni diinagdeen biyyattii waan kufaa dhufee fi akka fakkaatutti qarshiin suni qarshii muraasa kan maxxanfamee qarshii muraasni maxxanfame suni dhaqee baankii erga galeen booda baankiidhaa namoonni baay'een baasatanii ture. Yeruma isaan iyyuu akka hin baasanne karaa garaagaraatiin dhoorkaa turanii amma garuu sunis bu'aa qabeessa hin taane qarshiin sun hin bahee walumaa galatti qarshii sana immoo deebisanii baay'isiisuudhaaf qarshii barbaadan numtuyyuu isa immoo qarshii sana deebisanii baay'isiisuudhaaf doolaarii baasuudha. Doolaariin hin jiru. Doolaariin amma doolaariin jijjiiramatti 55 galee jira jedhama. Haala kanaan egaa doolaarii tokko qarshii Itoophiyaa birrii 55 jijjiiruun maal akka ta'e ilaaluu dandeessu. Walumaa galatti kuni daldalaan akka qarshii akka barbaadetti hin arganne gochuun kuni daldalaan meeshaa biyya alaa biyya keessa hin galchu. Sanarraan doolaariin hin jiru. Daldalaan akka barbaadetti biyya alaa deemee meeshaa biyya alaatii hin fidu. Kuni walumaa galatti ba'aa guddaa diinagdeen biyyattii kufaatii hin jirre keessa deemaa jira. Kanaaf biyyattiin gatantiraa jirti. Kufuudhaa fi amma dhaabbachuu yookiin deemuu otoo hin ta'in gatantiraa jirti. Kanaafiyyuu biyyattiin kuni tarii akka hin taanetti yeroo hin taanetti kufuu dandeessi waan ta'eef kana namoonni gaafa itti himanii inni kun mataasaan stressii itti uume namichi kuni dhukkubsachuu hin oolu kan jedhu oduutu jira. Egaa kana wajjumaaniyyuu fuullee ilaalla. Yoo dhukkubsachuus baatee biyyuma keessa jira ta'e inniyyuu tibba kanaas bahee miidiyaadhaan jira jechuu danda'a. Yoommoo akkuma dura sabaaf gaafa qabdan miidiyaan dhiyeessaa jennee miidiyaan dhiyeessanii Abiyyis hin jiru jennee Abiyyi nan jira gaafa jedhee miidiyaan dhiyaate hin jira jennee nuti isin amanna. Garuu hamii jiruu fi oduu jiru isin hin geenye kan maali. Sana wajjiniin har'a suuraan tokko qilleensarra fiigaa ture. Qilleensarra fiigaa ture kuni waa'ee obbo Lammaa Magarsaati. Obbo Lammaa Magarsaa bilchiginnaatti deebi'anii jiru. Bilchiginnaan haa deebi'u jedhee bilchiginnaan murteessee bilchiginnaatti deebi'anii hojii jalqabanii jiru. Har'a walgahiirra jira jedhanii suuraa yeroo inni Mufriyaat Kamal fa'aa wajjiniin walgahii gaggeessuu argisiisaa turanii. Egaa kuni dhugaa miti. Waan dhugaa fakkaatus miti. Waan dhugaarraa fagaates duraan dursee wanti Mufriyaat Kamal wajjiniin mari'atanii fi walgahii gaggeessanis hin jiru. Lammaanii bilchiginnaatti hin deebine. Afaan guunnee dubbanna kana lammaan bilchiginnaatti hin deebine. Bilchiginnaan lammaa deebisuudha hin barbaada. Bilchiginnaan kufaa waan jiruu fi bilchiginnaatti deebisuu hin barbaadu. Otoo bilchiginnaatti deebi'e jedhanii mariis dhimma kanarratti gaggeessanii jarri sadeeniyyuu haa deebi'anii jedhanii dubbachaa turani kana. Murtiin darbuu baatee hin beeknu. Namoonni tokko murtiin iyyuu darbe warri jedhan jiru. Lakki murtiin hin dabarre garuu fedhiin jira. Keessa fedhiin akkasii jira warri jedhan jiru. Hundumaaf iyyuu gama saniinis haa ta'u gama kanaanii lammaanii akka deebi'u fedhiin jira. Lammaan bilchiginnaatti deebi'ee bilchiginnaa akka cimsu fedhiin jira. Garuu lammaanii kan deebi'uu danda'u yookiin nan deebi'a kan inni jedhu yoo waliigalteen jiraateedha. Waliigalteen jiraatee yoo jijjiiramni dhaabicha keessatti dhufeedha. Jijjiiramni barbaadamu sun jijjiiramni akka uummanni fedhu sun tarii lammaanis fedhu
akkuma warra kaan immoo uummannis fedhu suni yoo jiraate bilchiginnaatti deebi'uu ni danda'a. Warri kunis tarii deebi'uu ni danda'u gara sanitti jechuudha. Haa ta'u malee amma wanti mul'achaa jiru wanta sana wanta argisiisuu miti. Wanta kallattiidhaan wanti jiru wanti aga ammaa dhaabichi akka jannootti jijjiirama tokkoyyuu hin jijjiiranne tokkoyyuu hin qabanne. Namoonni dhuunfaadhaanii walitti darbachaa jiru. Waan tokko jechaa jiru. Jechi walitti darbatan kuniyyuu ati akkasiidha malee himaammata irratti miti. Fakkeenyaaf himaammata irratti wanti kayyaata ammaan jiru. Himaammanni kun sirrii miti. Himaammanni kun bilchiginnaan duraan dursee rakkoon isaa dogoggorra isaa jalqaba biyyattii sana keessa hacuuccaan hin jira jedhee namanu hacuuccaan jira jedhee warra amanus warra boo'u jedheeti kan inni yaadu. Warra rakkoo uummataa himu kana warra boo'anidha jedheeti kan inni yaadu malee rakkoon suni jira. Rakkoo sanii fi beekamtummaa kenninee rakkoo sana furree waliigallee araaramnee fuulduratti deemna kan jedhu hin jiru. Wanta duuba jiru kana walitti dhufeenya hin taane kana walitti dhufeenya ta'utu jira. Walitti dhufeenya gaarii ture. Wayyaaneetu uummata lamaan walitti buusuudhaaf waan kana uume malee seenaa keessatti rakkoon garaagarummaan fi wal caalummaan jira jedhee hin amanne bilchiginnaan jechuudha. Haala kanaanii lammaanis haa ta'u warra kaaniin waliigaluun hin danda'amu. Kanarratti ijjannoo akkasii kanarratti kanarraa kan ka'e egaa ji'a ammaa dhaabichi ijjannoo kanarraa jijjiiramee deebi'ee hin jenne haga kun hin jirretti immoo lammaanis hin deebi'a jedhamee yaadamu. Haala kanaanii oduun achi jiru soba. Oduun Mufiriyaat wajjiniin walgahii gaggeessanii kuni otuma ta'e wanti nama amansiisu otuma deebi'eeyyuu bilchiginnaatti deebi'ee achiin booda walgahii garaagaraa keessatti yookiin walgahii bilchiginnaa irratti mul'achuu danda'a malee yeruma tokkoon Mufiriyaat wajjiniin walgahii gaggeessuu hin danda'u. Maaliif maal ilaalchiseeti yookiin nama aangoo mootummaa qabu wayii miti namni kuni. Kanaaf wantichi Photoshopidha. Photoshopitti hojjetame garuu wanti jala murreessin hin jedhu lammaan achiin deebine lammaan biyya alaa jira. Ammaa fi eessa jira maalii jira wanta kanarraa himuun hin barbaachisu piraayivesii isaaniitiif garuu lammaan biyya keessa akka hin jirre hin beekna. Kanaafiyyuu wanti kun Photoshopidha. Wanta garaagaraatiif isaanis maqaa kunoo araaramnee tokko taane jechuudha wanta uumanidha malee wanta nama amansiisuu miti kan jedhu dhageenyee jirra. Egaa nutis kana caalaa eessa akka yoo eeyyamamaa ta'anii eessa akka jiranii fi maal akka jiran yoo dandeenye isinii gabaasna yookiin isinitti himna fuulduratti. Gama biraatiin bilchiginnaan Oromiyaa leenjii farra riphee lolaa akka eegalanii dhagahamee jira. Walumaa galatti wanti Oromiyaa keessatti deemaa jiru kun hedduu sodaachisee jira. Namoota baay'ee sodaachisee jira. Wabooni Wallagga keessa iddoo baay'ee qabatee jira. Wallagga baattis as ce'ee jira. Shawaa dhiyaa kana keessas iddoo baay'eetti socho'aa jira. Asiin Salaalee keessas akkasuma gara Arsii Baalee kanattis babal'achaa jiru. Harargee keessas akkasuma iddoo garaagaraatti sochiin jira jedhame. Gujii fi Boorana durumaayyuu jira ture. Amma kun erga sodaachiseen booda akkuma bara dargii san dargiin dhuma isaarratti akka jedhamutti dargii baay'ees beekuu baannu akka jedhamutti dargiin dhuma isaarraa warra isa paatee fi leenjii kennee jedhanii ofitti isaa of eegaa jedheeti leenjii miseensota isaatii kennee jedhanii haala kanaan egaa ammaanachi kan isin eeguun jiru rakkoon garaagaraa isinirra ga'uu danda'a tarkaanfii isinirratti fudhachuu danda'u. Riphee lolaan kun riphee lolaa qofa otoo hin ta'in magaala keessas galee rakkoo garaagaraa isinirraan ga'uu danda'a bakka jirtanitti. Kanaaf of ittisuu qabdu jechuudhani magaalota shanitti kaadiree yookiin miseensonni bilchiginnaa keessattuyyuu bulchitoonni godinaa aanaa leenjii akka jalqabanidha kan dubbatamu. Haala kanaan egaa Naqamtee, Jimmaa, Adaamaa, Shaashamannee fi magaala tokko maqaan hin dhoofne garuu iddoo shanitti leenjiin kun akka kennamaa jirudha. Leenjiin kun qilxata darbee jalqabee jiranii
qixxata darbee jalqabee leenjii kana akka kennaa jiranii fi leenjiin kun haagamiif akka itti fufu nutti himne leenjichi kan hunduma caala kan inni of keessaa qabu meeshaa waraanaa akkamitti fayyadamu sanaan ala akkamitti riphee lolaa kana ofirraa ittisuu danda'u jedhanii jiru jedhanii kana wajjiniinis egaa onnee kennaafii jiru ammaanichi poolisii wajjiniin ta'uun humna nageenya kana wajjiniin ta'uudhanii ofirraa rukutuu qabdu wayyaan iyyuu hin mo'annee immoo dadhabdu jedhanii waan onnachiisaa jiranii dhaga'amaa jira. Egaa kan wajjiniin aanaaleen Oromiyaa hunduyyuu nama 20 akka gumaachanii gaafatamanii jiru. Namni 20 isaan gumaachan kuni nama fuulduratti deemee loltuu biyyattiitti makamu jedhanii jiru. Loltuun biyyattii walumaa galatti amma haalli inni irra jiru yeroo kamii caalaa hamileen kufee yeroo kamii caalaa mo'amee barbadaa'ee jira jedhamee jira. Kanaaf ta'uu danda'as jedhanii yaadu. Amma Tigraay keessatti injifannoo argannee kun nageenya eegsisuu deemnee olaantummaa seeratii jennee yakkamtoota seeratti dhiyeessuudhaaf jennee jedhanii kan amma argisiisaa jiran kun kanarraa kan ka'e ta'uu danda'a jedhu. Hunduma caalaa dura biyyattiin kan qabdu meeshaa waraanaa gurguddaan makaanaayizdiin biyyattiin qabdu guutuun duraan kaaba ture. Yoo xinnaate parsantiin 60 kaaba ture. Parsantii 40 qabdii ture biyyattiin. Parsantii 40 hafte kuniyyuu waraana kanarratti caccabdeerti barbadooftee jirti. Loltuun hedduutu waraana kanarratti miidhame kuni yeroo san achitti harka kennatee kun garan ta'anitti bibittinnaa'ee jira. Walumaa galatti amma sadarkaa amma biyyattiin irra jirtu biyyattiin raayyaa ittisa biyyaa hin qabdi sadarkaa jedhamu irra hin jirtu yeroo isa kana cimsuudha jedhanii nama 20 galmeessaa fidaa jedhanii aanaa hundumattiyyuu dirqama kennanii turanii jedhanii haa ta'u malee aanaaleen namoota fedhiidhaan galmaan hin arganne namoota fedhiidhaan galmaanii gara waraanaa deeman waan gaarii isin kenninaa leenjii gaarii mindaa gaarii argattu jedhanis namoonni garasitti galmaanii deemuu hin dandeenye kanarraa kan ka'e aariidhaanii milishoota kennaa jiru jedhaniiru. Milishaa aanaa hundumtuyyuu galmaanii durumayyuu milishaa taatanii galtanii kanaaf amma leenjii waraanaa kana fudhattanii gara waraanatti deemtu jechaanii jiru jedhanii haala kanaan egaa milishoonni kunii yeroo gabaabaa keessatti leenjii fudhatanii kun gara kaabatti kun gara Suudaanitti ergamuun isaanii hin oolu jedhama. Kunis rakkoo guddaa uumuun isaa hin oolu fuulduratti. Sanaan alas bilchiginnaa keessaa garaagarummaa guddaatu uumamaa jira. Garaagarummaan kun lafa jalaa ammallee deematuma jira. Gubbaarraa torban darbe keessa Abiyyee walitti qabeeti bilchiginnaa Oromiyaa ammaanachi namni tokko waa'ee bilchiginnaa Amaaraa waan hin taane barreessitanii jennaani isiniin ari'aa jedhee sodaachisee jira jedhanii. Kana dura isumatu barreessaa jedhanii erga barreessaniin booda immoo amma isinii barreessitanii jirtu isin ga'ee jira dhaaba ammaanachi waan tokko barreessitanii jennaani bilchiginnaa keessaan isin ari'aa isa dhiistanii gara warri kun warri kibbaatii fi warri Sumaalee yookiin saboonni biroo waa'ee isaanii haa barreessan malee bilchiginnaan Oromiyaa ammaanachi himma bilchiginnaa Amaaraa waan tokko kaastanii waan tokko dubbattanii jennaan anaan walitti buutuu jedhee sodaachisee jira jedhanii. Egaa kana torbaniin dura kan inni jedheeni otoo masaraadhaan hin dhabamin dura kan inni jedheeni erga siyaasii bilchiginnaan Oromiyaa takkaayyuu barreessanii hin beekanii Taayyeen duraanii waan garaagaraa barreessus amma ifatti duraan ifatti maalii jedhee juuntaa lammaffaa juuntaa sadaffaa warra maalii warra afuura abbuut dhaale warri inni balaaleffachaa ture amma dhaabanii jiru gama isaaniitiin isaanis warri kunis kana amma dubbachaa hin jiranii keessa garuu kan waliin jechaa jiranii bilchiginnaan Oromiyaa aabin rukuttan malee
wajjiniin biltsiginnaan taanu wajjiniinis hin balatsagnu jechaanii jiru jedhanii warri kun immoo nuti maaliif rukunnaa abin maal balleessate maal godheeti kan rukunnu maal waan balleesseefi kan rukunnu gaafa jedhanii nuti ofii kooni abaa'ooni maal balleessate kan rukunne waanii biltsiginnaadhaaf farra ta'aniifi miti. Biltsiginnaa ofii koo qabannee abaa'oo qabannee biltsiginnaa bakkaan ga'uu hin dandeenye. Jarri kuni uummata biraa jaalala qabu, fudhatama qabu. Kanaafi jenneeti kan isaanii biiroo isaanii cufnee namoota isaanii gaggeessitoota isaanii akka Jawaar fa'aa, Baqqalaa Garbaa fa'aa kan hiine yakka hojjetan yoo ta'in waan nuun dorgomanii fi waan nu mo'achuu danda'anii fi biltsiginnaa nuti hawwinu kana bakkaan akka geenyu gufuu nutti ta'u jennee waan shakkineef waan sodaanneef kanaafi isinis abin qabattanii biltsiginnaa akka biyyaatti qabanne kana akka waliin qabanne kana bakkaan ga'uu hin dandeessanii. Filannootti galtanii jennaani biltsiginnaan iddoo tokkotti iyyuu mo'atee jennaani iddoon inni itti mo'ate suni iddoo biltsiginnaa jedhama. Kanaafiyyuu biltsiginnaan bakka ga'uu hin dandeenye. Biltsiginnaan bakka itti mo'atame jedhee biltsiginnaan bakka mo'achuu hin dandeenye jedhanii jedhanii haala kanaan egaa kanaan walitti bu'aa jiru warri biltsiginnaa Amaaraa isinii rakkoo guddaatu isin jidduu jira dhiphoo waan taatanii fi uummata Amaaraa tokko ta'ee arguun barbaaddanii uummata Amaaraa waliin hojjetu afaan tokko qabu waliigaltee tokko qabu arguu hin dandeessan yookiin arguu hin barbaaddanii. Kanaafiyyuu wanti kuni isinitti hafu waan akkasiin goonu jedhanii jiru jedhanii egaa kuni fuulduratti ammallee maal akka uumee dhufu hin beeknu. Ammaaf garuu walitti dhufeenyi kuni akkuma durii sana akkuma jechuun akkuma gargar ba'anitti akkuma wal dhiitan wal dhibanitti akka jiranidha kan nageenye. Egaa gara oduu keenya sadaffaatti deemnaa. Oduun keenya sadaffaan gamtaan Awurooppaa dinniina kennee jira. Gamtaan Awurooppaa dinniina kenne kanaani gamtaan Awurooppaa dinniina kenne kanaani amma Tigraay keessatti gargaarsi nuti hin geessina jennee barbaanne gahaa hin jiru. Waan kana immoo gargaarsa kana kan nuti geessinu jaalattanii otoo hin ta'in dirqama waan ta'eef gamtaa Awurooppaa wajjiniin yommuu mari'attan egaa gama tokkoon Dammaqa Makonnin waan isa aarse fakkaata. Dammaqa Makonnin egaa Abiyyiis waan hin jirreef nama wajjin mari'atu hin qabu. Kanaafi Boreelloon har'aa Tiwiitarii isaa irratti ibsee jira. Har'a ganama ittaanaa muummee ministeeraa Itoophiyaa wajjin dubbadheen jira. Waan ta'uu qabu ifatti itti himeen jira. Ifatti kanan itti immoo gargaarsi uummata Tigraay atattamaan gargaarsi daangaa hin qabne uummata Tigraay ga'uu qaba. Kani mootummaan bulchu kan mootummaan hin bulchine wanti jedhamu hin jiru. Kana dura egaa waliigalteen akka mootummaan gamtoomanii akka himetti waliigalteen jalqabaa yeroo muraasa wayiitii fi bakka mootummaa haga seera eegsisnutti jedhanii jiru isaanii hanga seera eegsisnutti hanga seera sana kabachiisnutti hanga yakkamtoota kanaa seeratti dhiyeessinutti hanga isaan kana seeratti dhiyeessinutti bakka nuti to'annutti kennitu achiin booda warra seeratti dhiyeessine kana warra qabuu barbaannu kana qabnee erga xumurreen booda hundumaaf geessitu jedhanii ni jiru. Yeroon suni ji'aan dura ta'ee hanga ji'a tokko asii waraanni sunis hin dhaabanne namoonni keessattuu hin barbaadamu jedhamu sunis seeratti hin dhiyaanne. Kanarraa kan ka'e amma gamtaan Awurooppaa obsa fixee jira. Ammaan achi uummata gargaarsa barbaadu hundumaaf iyyuu waraanni kun dhaabatee lamaanuu yeroo muraasa fi waraana sana dhaabanii gargaarsa uummata sanaa fi geessisuun qabaa jedhanii jira. Kana jechuun egaa dhimma keenya keessa galtanii jechuun hin oolle Dammaqa Makonnin dhimma keenya keessa galtan taananii dhimma keenya keessa galtan taananii jedhanii achi kuni dhimma keessanii miti. Dhimma seera gamtaa Awurooppaa miti kun seera addunyaati kanan sitti himaa jiru jedhee barreessee
seerri addunyaa kana jira. Seera addunyaa kanaan hin bultan taananii gara tarkaanfitti deemnaa jechuu isaati gama kanaanii. Tarii namoonni tokko tokko asirratti wanti isaan dubbachaa jiranii amma namootuma qabaman kanaayyuu gara miidiyaatti dhiyeessanii kun olaalii juuntaa keessaayyuu abbaa kan wayyaanee hundeessee sabaat qabannee jirra. Namoota akkasiis qabne erga jedhaniin booda kana booda warri kun qabamanii jiru, warri gurguddaan qabamanii jiru jedhanii uummanni erga amaniin booda uummata amansiisanii yookiin waan jedhan sana waan jenne raawwannee jirra. Wanta Tigraay keessatti olaantummaa seeraa eegsisuudhaaf deemne jedhan sana erga raawwataniin booda achiin booda ammaanachi nageenya nu barbaachisa. Ammaanachi jedhanii jaraanis yookiin waliigaluu waliin dubbachuudha. Kana duras namoota tokko namoota muraasa kana kaasanii tarii dhugaa ta'uu hin beeknu namoonni muraasni akka jedhanitti gaa ammaanachi Tigraay wajjin yookiin warra abbutti wajjin mari'achuu ni danda'u. Maaliif warra karoorri durumaayyuu kan ture isaan keessaa warra finxaaleeyyii erga rukunneen booda warra finxaaleeyyii isaan keessaa erga baasneen booda warra kaan immoo warra finxaaleeyyiin ta'in warra ilaalcha gaarii qaba wajjiniin mariitu baasa jenneeti. Kanaafi shororkeessadha kan hin jenneenis jedhanii warra kana wajjiniin tarii ammaanachi wajjin dubbatanii erga wajjiniin dubbataniin booda araara buusuu ni danda'u. Yoo akkas hin godhin waraana kaabaa kana keessaa bahuu hin danda'anii waraana Suudaanii wajjiniin keessa galan kanas bahuu hin danda'anii namoonni jedhan jiru. Namoonni kun namoota muraasa yaadni kun hagam fudhatama akka qabus hin beeknu. Kanaafis warri jedhan jiru. Walumaa galatti egaa kuni garasitti deemaa jira. Gamtaan Awurooppaa wanti inni kaase kana dhiibbaan gamtaa Awurooppaa kunis garasitti dhiibuu danda'a. Sanaan ala mariin hidha Abbayyaa har'a Suudaanitti gaggeeffamee jira. Mariin hidha Abbayyaa Suudaanitti gaggeeffamee marii tokko malee yookiin gargaarsa waliigaltee tokko malee kan gargar bahee homtuu kan waliigale hin jiru. Waliigalteenis hin jiru. Hidha Abbayyaa kanarratti Suudaaniinis fedhii mataa ofii qabdi. Misraanis fedhii mataa ofii qabdi. Itoophiyaanis fedhii mataa ofii qabdi. Fedhii kana walitti dhiyeessuu hin dandeenye. Hunduma caalaa bishaan hagamii fayyadamna kan jiru kunis walumaa galatti rakkoo guddaa ta'ee isaan jidduutti kanarraa kan ka'e wanti kun hanga ammaa furmaata hin argatin jira. Yeroo sadaffaadhaan mariin har'a gaggeeffames waliigaltee malee bittinnaa'ee jedhamee jira. Gama kaaniin Suudaanii ni waraannaa kan jedhu dhaadannoon jira jedhamaa jira. Suudaanii waraannu malee kabaja argachuu hin dandeenyu. Suudaaniin kabaja keenya nu salphistee Suudaaniin hin jenne malee Suudaaniin wayyaanee caala diina keenya. Maaliif yeroo nuti wayyaanitti duulletti yeroo keenya qofaatii keenya laaltee yeroo nuti seera kabachiisne jennee waan biraatti qabamnee jirutti nu weerartee lafa keenya qabachuun ishii diinummaa ishii argisiisa. Kanaafiyyuu biyya diinummaa akkasii kana nutti yaadu immoo rukutuu qabna, ofirraa rukutuu qabna. Ofirraa rukutiin faayidaa hin qabu jettee dubbattee jirti jedhanii haala kanaan egaa waraana kanaa qarachaa jirti. Waan tokko qopheeffachaa jiru. Waan hafanis qawwee qabanii yookiin meeshaa waraanaa iddoo garagaraatti hafanii caccabduu duriillee susuphanii gara daangaa sanitti erguudhaaf yaalaa jirama jedhanii gara Gondaritti erguudhaaf yaalaa jirama. Gama biraatiin immoo gara daangaa idduma hundaaniyyuu akka eegamuu fi daangaan karaa kamiiniyyuu amma daangaan Itoophiyaa fi Suudaanii kuni sirriitti akka eegamu ajajni kennamee jira jedhamee jira. Egaa haala kanaanii waan daangaa kana eeguudhaafis loltuu gahaa hin qabani. Kanaaf nama 20 kan isaan jechaa jiran amma. Sanaan ala hunduma caalaa warra naannoo keessaas poolisii naannoo keessaa namoota muraasa liyyuu poolisii kana keessaa fudhachaa jiru jedhamaa jira. Isaan keessaas fudhatanii namoota muraasa gara raayyaa ittisa biyyaatti makuudhaaf
leenjisaa jiru jedhama. Sanaan alas biyya keessa immoo akka eeganii fi liyyuu poolisii Oromiyaa kana keessa baay'een liyyuu poolisii kana keessa farra riphee lolaa jedhanii leenjisaa jiru jedhama. Akkasumas warra namoota garaagaraa poolisii irraas liyyuu kanarraas poolisii addaa Oromiyaa kanarraa addatti kophaatti leenjisaa jiru. Isaan bakka sadiitti leenjisaa jiru. Hursoo, Xollaayii fi iddoon tokkos iddoon biraa jira jedhame achi keessatti leenjii waraanaa kennaafii jiru. Keessattiyyuu leenjii farra riphee lolaa jedhanii warri bosona jiran kuni baay'een isaanii babal'achaa jiru, iddoo baay'ee qabachaa jiru. Haala kanaanii adeemsi isaanii rakkoo guddaa nutti uumuu danda'a. Itti fufiinsa biyyattii kanaafiyyuu balaa ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu dafnee waan kana ofirraa qabachuu qabna jedhanii garasitti adeemaa jiru jedhanii jiru.